بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من بعثه الله رحمة للعالمين وإمام للمتقين وحجة على الخلائق أجمعين أما بعد. درسي qormaata keenna qormaata dhumaa jechu isa macarrashaadha. Tajwiida juz'a tokkoffaa irraa fudhanna iznii rabbiiti. Gaafiin akkuma isin beektanii gaafii takka bicha jira. Gaafii tokko bicha kadhaa kun. Walaa filannoo walaa maaliin hin jiru. Gaafiin tokkoffaan akkana jedha. As-su'aalul awwal jaawin maa indak waan si bira jiru deebisii jedha. Kam ahwaalul harfeyni multaqiyayn. Gaafiin lammaffaan kam aqsaamu laami ta'riifi maa huruufi al-hijaa'i ba'daha. Gaafii sadaffaan maadaa yajibu ala al-qaari inda an-nutqi binuunin aw miimin mushaddadatayn. Gaafii afraffaan kam maraaxilu tadwiini al-Qur'aani al-Kariim. Gaafii shanaffaan tafriigu al-kitaabati as-saabiqati fi suhufin zamana man yeroo eenyu jechuudha. Yoo taasisu yoo isin irraa achi fagaatte. Eeshi yaa saatir al-uyuub. Gaafiin jaaffaan kam awjuhu al-basmalati bayna as-suuratayn. Gaafiin torbaffaan kayfa takhruju al-huruufu al-maddi wal-liin. Gaafiin saddeettaffaan maadhaa yajibu maadhaa yusaahibu al-laama al-mufakhama. Gaafiin saglaffaan maa hiya ar-rakhaawa. Gaafiin kurnaffaan kam ahkaamu ar-raa. Gaafiin 11ffaan maa huwa al-itbaaq. Gaafiin 12ffaan huruufu al-isticlaa'i as-sab'a qismaani wa maa hiya. Gaafiin 13ffaan kayfa tuqaasu azminati al-huruufi al-mutaharrika. Gaafiin 14ffaan tahdusu al-aswaatu fi at-tabii'a bituruqin cadiida. Udhkur minhaa arba'a. Gaafiin 15ffaan maa huwa al-idhaaru lugatan wa istilaahan. Gaafiin 16ffaan maa huwa calaamatu al-idhaari tanwiin. Gaafiin 17ffaan maa hiya tanwiin. Kana warri huruufaatu isinii deebisa. Gaafiin 18ffaan maa hiya calaamatu al-miimi saakina. Gaafiin 19ffaan maa hiya al-idghaamu lugatan wa istilaahan. Gaafiin 18ffaa sun xiqqoo dogongora qabdi na fakkaate. Maa hiya al-calaamatu al-miimi saakinati gaafa idhaaraa jechuu yookaan gaafa idghaamaa yookaan murtee isiin qabdu san keessaa tokkocha yoo fiddan ni argattan maafi mushkila. Maa hiya al-idghaamu lughatan wa istilaahan. Gaafiin 20ffaa wamaa huwa al-hams. Gaafiin 21ffaa maa hiya al-idghaamu maa hiya calaamatu idghaami laami ta'riif. Gaafiin 22ffaa maa hiya takriir maa huwa takriir. Gaafiin 23ffaan maa ayna makhrajul faa. Gaafiin 24ffaan kam aqsaamul halq. Gaafiin 25ffaan maa huwa al-muusiqaa. Gaafiin 26ffaan kam aqsaamul idghaami wa maa hiya. Gaafiin 27ffaan maa calaamatul idghaami al-kaamili lit-tanwiin. Gaafiin 28ffaa maa calaamatul ikhfaa'i nuuni saakina. Gaafiin 29ffaan kam maraatibul gunan. Gaafiin 30ffaan maa hiya al-gunnatu min haysu kawnuhaa harfa. Namni 30 irraa 30 fide jimaataa fi kamisa illeen qara'a. Haadha wabillaahi tawfiiq.